akkam jirtan alaamanaan sa'anamaan maatii waatiin kabajamtoota wantoota oromiyaa miidiyaa ni tokko oduu guyyaa har'aatiif qabannee dhihaanne isinitti himnaa aan Mohaammed Fantaaleetiin. Waraanni bilisummaa Oromoo zooniin kibba bahaa cibra madda olaabuu guddina Arsii Lixaatti humnoota mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuun ibsame. Waboon akka jedhetti cibraan madda olaabuu aanaa dhaabbaatti lola ture loltoota mootummaa 10 ajjeesee 8 madeesseera. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kanaan gola Oromiyaa mara keessa akka sossa'us waboon eere uummanni bakka jirutti waraana isaa cimsachuu akka qabu dhaamee jira. Erga oopereeshinii fara riphee lolaa labsame as waraanni bilisummaa Oromoo qabiyyee isaa akkaan babal'ifachuu eere humni waraana bilisummaa Oromoo sadarkaa Oromiyaa guutuutti ijaaramee qabsoo hidhannoo fi siyaasa uummata waliin ta'uun finiinsaa akka jiru beeksisee jira. Kunatoo kanaan jiru waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaatti loltoota haaraa leenjisee bobbaasuu beeksiseera. Humni haaraa leenjii kan eebbifame godina Salaaleetti. Dargaggoonni hedduun tuutan waraana bilisummaa Oromootti makamaa akka jiran kan hime waboon miseensonni humnoota nageenyaa mootummaa dhalattoota Oromoo ta'anis hedduminaan waraana bilisummaa Oromootti makamaa jiru jedhe. Oduu kan itti aanu mootummaan bilxiginnaa naannoo Oromiyaatti mana qonnaan bulaa Oromoo abiddaan mancaasaa magaalaa Finfinneetti mana harka qalleeyyiin haaromsa jechuun diinummaa sirna kanaa mirkaneessa jedhame. Naannoo Oromiyaatti torbeewwan muraasa asitti qofa manneen qonnaan bulaa 100 caalan humnoota mootummaatiin gubachuu ragaaleen ni mul'isu. Gabaasa dabalataatiif Na'imaa Umar akka itti nutti himte. Waggoota afran dabran keessa yeroo humnootiin mootummaa manneen qonnaan bulaa Oromoo gubanii marsanii sirban agarre kun godina Gujiitti ta'e. Humnootiin mootummaa manneen tuutaan jiranitti ibidda qabsiisanii uummanni akka meeshaa mana keessaa hin baafanne irraa ittifame. Kana godinaalee Wallaggaa, Shawaa Lixaa fi Shawaa Kaabaa fa'aatti waan ta'e namoonni ijaan argan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himani. Manneen qonnaan bultoota hedduu ilmaan keessan waboo keessa jiruu fi waboo gargaartuun humnoota mootummaatiin jalaa gubatee dirree irratti hafani. As dhihoo kana godina Shawaa Lixaa aanaa Adaa Bargaa, godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsootti jiraattota fixanii manneen jireenyaa hedduu gubuu uummataatu dubbata. Aanaalee Amboo fi Dagamittis manneen uummataa loltoota mootummaatiin gubachuu amma dhihoo kana dhageenye. Mootummaa akka kana godhuutu Finfinneetti ammoo manneen harka qalleeyyii roobni gannaa dhufuun dura haaroomsinee jiraattota rakkoo irraa oolchinaa jee. Ministeerri muummee fi mataan bilxiginnaa Abiyyi Ahmed mana harka qalleeyyii haaroomsaa jiru jechuun miidiyaaleen afaan mootummaa suuraa isaanii qabatanii bahanii jiru. Ministeerri muummee Abiyyi haala jireenya mijataa lammiileef uumuun duula mana jireenyaa namoota harka qalleeyyii haaromsuu kana irratti namuu hirmaachuu qaba jedhanii ergaa dabarsan jedhame. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee kallattii ministeerri muummichaa kennaniin manneen harka qalleeyyii 3,400 haaromsuuf karoorfannee jedhani. Namoonni waan Oromiyaa keessatti ta'aa jiruu fi waan aangaa'onni bilxiginnaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjanna jedhan taajjaban gama tokkoon qe'ee Oromoo ibiddaan mancaasaa Finfinneetti manneen harka qalleeyyii haaromsinaan waan hiikkaa hin qabne jedhaniiti jiru. Namoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan wanti amma mootummaan itti jiru sirni bilxiginnaa diina uummata Oromoo ta'uu isaa kan agarsiisu akka ta'e himaniiti jiru. Mootummaan bakka tokkotti loltoota isaa bobbaasee mana hiyyeessaa gubaa oolu as Finfinneetti manan haaromsaan waan hiika hin qabne jedhaniiti jiru. Wanti ta'aa jiru amala sirna bilxiginnaa kan agarsiisu akka ta'e eeranii bilxiginnaan sirnichi jehu teessoo aangaa'otaan ala naatoo uummataa wayiituu kan hin qabne ta'uu dubbatani. Oromiyaa keessatti namoonni humnoota mootummaatiin manni irraa gubate waqtii gannaa rooba ta'e as deemaa jiru gadadoo keessa dabarsuuf akka jedhan himani. Uummanni Oromoo bakka jirutti lammiilee kanneen gargaaruu akka qabus warri yaada kennan yaamicha dhiheessanii jiru. Guddaalee Shawaa Lixaa fi Wallaggaatti tibban waraanni mootummaa namoota nagaa 12 ol ajjeesuu jiraatan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Ajjeechaan kun kan raawwatame waraana mootummaa fi humnoota shororkeessitoota Amaaraan ta'uu odeeffanne. Guddi Wallagga Bahaa Aanaa Kiiraamuutti humnootiin shororkeessitoota Amaaraa namoota nagaa 5 ajjeesuu jiraatan naannicha nutti himan.
humnoonni mootummaa ammoo jimaata darbee kudhan qeellam wallaggaa aanaan filloo bakka yareer jedhamuchi dargaggeessa rooba taqqabbaa jedhamu badii tokko malee ajjeesuu jiraatusatu hime. Oromummaa isaatiin alaa rooban nama hirmaannaa siyaasaa kamirraa hubilisa ta'edha jedhu namoonni itti dhiheenyan isa beekan. Godaansha walixaa aanaa aamboo gandaa haaruu xiroo jedhamutti ammoo manguddoo waggaa 70 kan ta'an namni obbo Nagaasaa Tolosaa jedhaman waraana biltagannaatiin ajjeefaman jedhu jiraattonni. Shawalixaa aanaa aamboo gandaa haaruu xirootti waraana biltagannaa ajjeechaa kana malees manaa fi qabeenya uummataa hedduu ibiddaan barbadeessu maddeen naannicharraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Ajjeechaa Birootiin Jimaataa Dabree waraanni biltagannaa godinaa Horroo Gudduu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatti magaalaa Haratootti dargaggoo Salamoon Addunyaa jedhamu badii tokko malee ajjeessa jedhame. Haaluma walfakkaatu waraanni biltagannaa godina Wallagga lixaa aanaa Beekii magaalaa Kobor keessatti barataa Seefoo Malaakuu jedhamu rasaasan tumee ajjeessa jedhu jiraattonni. Waraanni biltagannaa maqaa Operation Farra Riphee Lolaatiin bobbaasee waraana bilisummaa Oromoo injifachuu waan dadhabeef kutaalee Oromiyaa garaagaraatti namoota nagaa ajjeessaa jira kan jedhan maddeen hawaasa sibiilii ajjeessuun kufaatii sinicha saffisiisa jedhanii jiru. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii sababa haleen lafii rakkoon nageenya lixaa Oromiyaatti jabaateef deeggarsa namummaa garas geessuun hammaataa dhufeera jedheem. Danqaan kun kan hammaatee jalqabbii waggaa biraan irraa eegaliiti jedhee dhaabbatichi bal'ina oduu kanaa kunooti. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii haalli namummaa lixaa Oromiyaa hammaataa dhufeera jedheem. Jalqabbii waggaa kanarraa eegalee rakkoon nageenyaa lixaa Oromiyaatti garmalee dabalee waan jiruuf deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisuun ulfaataa akka ta'e addeesse. Dhaabbanni biyyootaaf gamtoomanii haleellaa lixaa Oromiyaatti keessumaa jalqaba waggaa kanaa godinaalee Wallagga Bahaa fi Horroo Gudduu Wallaggaatti hammaateen ajjeechaa saamichi akkasumas qabeenyi hedduun mancee jiraachuus dhaabbatichi ibseera. Rakkoo kan hordofuun deeggarsa barbaachisu achi dhaqqabsiisuu dhabuun deeggarsi gahaan dhibuu akkasumas dhaabbileen tumsan dhabamuun rakkoon gargaarsa namoomaa mudachuu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii ifoomseera. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti dhaabbati dhimma gargaarsaa qindeessu yunoochaan ibsa xumura 7 darbe baaseen waldura dhaabbannaa fi walitti bu'iinsi hawaasa gidduu waan dabaleef gargaarsa garas geessuun rakkisaadha jedheera. Hoogganaa chaanaan komishinii buusaa gonofaa Oromiyaa obbo Garramuu Waliiqaa sababa rakkoo nageenyaan namoonni buqqa'uu fi gargaarsa geessuunis rakkisaa akka ta'e himanii jiru. Obbo Garramuun rakkoo garas jiru yoo gaafataman sababa rakkoo nageenyaa lixaa Oromiyaa jiruutiin deeggarsa garas geessuuf danqaan hamaan jiraachuu amananii rakkoo kana hanbisuuf humni nageenyaa nu deeggaree akka dhaqqabsiifnu irratti hojjetaa jirra jedhan. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii ibsa isaa keessatti naannoo Benishaangul Gumuz godina Kamaashii dabalatee jiraattonni 1500 tilmaamaman buqqa'uu himeera. Haleellaa humnoota shororkeessitoota Amaaraan godinaalee lixaa Oromiyaatti namoonni kuma hedduun qe'ee isaaniirraa buqqaafamanii gargaarsas dhabanii rakkoo hammaataa keessa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irra deddeebiin gabaasaa ture. Hojjettoota mootummaa dabalatee namoonni hiriira deeggarsa biltagannaa magaalaa naqamteetti adeemsifame irratti hirmaachuu didan hidhamaa jiraachuun dhagame. Guyyaa kaleessaa hiriira deeggarsa biltagannaa magaalaa naqamteetti adeemsifame irratti hawaasni magaalichaa humnaan dirqisiifamee baafamuu maddeen keenya himanii jiru. Hojjettoonni mootummaa seektara isaaniitiin istaadiyoom irratti argamuun oolmaa isaanii guutanii galuuf dirqisiifamanii kan jedhan maddeen keenya. Namoonni bakka hiriiratti argamanii atteendaansii hin guutin hafan har'a ganama waajjira isaanii jalatti eegamuun hidhamaa akka jiran odeeffanne. Qonnaan bultoonni naannoo magaalaa naqamtee ta'anii fi barattoonni sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa humnaan bakka hojii fi mana barumsarraa butamanii gara hiriiraa geeffamaa akka turanis jiraattonni dirqiin hiriiricha irratti hirmaatan himanii jiru. Dabaloonni biltagannaa magaalaa naqamtees caasaa manneen barnootaa fi biiroo mootummaa keessaa qabanitti fayyadamuun hiriirri kun akka adeemsifamuuf hawaasa dirqisiisuun dirreetti baasanii jiru. Hojjettoota mootummaa dabalatee jiraattonni magaalichaa hiriira kanarratti hin hirmaatin hafan hidhuun kaleessa galgalarraa eegaluun har'asitti dhufee jiraachuu OMN odeeffateera. Hiriira kana sababeeffachuun guyyaa kaleessaa dhoorkan sochii geejjibaa fi dhoorkiin daldalaa kan labsame yoo ta'u hanga har'a kanamaatti magaalattii keessatti sochiin geejjibaa fi daldalaa dhaabbatee akka ture maddeen keenya himanii jiru. Sirna awwaalchaa hayyoo fi qabsaa Oromoo Dr. Taaddasaa Eebbaa kaleessaa Waashingtan DC'tti raawwatame. Sirna awwaalchaa kanarratti waayillan qabsoo jaallattoota fi maatii isaanii dabalatee namoonni hedduun argamaniiru. Gabaasni dabalata akkatti isiniif dhiyaata. Hayyuu fi qabsaan Oromoo Dr. Taaddasaa Eebbaa tibba kana boqotan sirna awwaalchaa kanarratti waayillan qabsoo isaanii bara dheeraa fi
Mati akkasumas adda bilisummaa Oromoorraa bakka bu'uun namoonni hedduun argamanii jiru. Jaala qabsoo isaanii obbo Fiqaaduu Waaqjira, obbo Xaahaa Abdii fi namoonni biroo hedduun haasaa taasisaniin Dr. Taaddasaa Eebbaa dinagdeem dippiloomaasiin qabsoo afaan fi aadaa Oromoo guddisuu keessatti seenaa bara baraan faarfamu hojjetee darbeera jechuun dubbataniiru. Hariiroon abbaa ofii mootummoota ollaa biyya Itoophiyaa ijaaruu keessatti seenaa guddaa ijaaranii dabranii jiru kan jedhan namoonni sinichaa irratti haasaa taasisan kunniin Dr. Taaddasaan nama ofimuu fi mul'achuu jaallatu ta'uu dhabuusaaf wanti baay'een dhokatus isaan abbaa siyaasa ammayyaa Oromooti jechuun jajan. Hojiilee danuu isaan saba isaaniitiif hojjetan keessaa muraasni raadiyoo sagalee bilisummaa Oromoo hundeessuun, kitaabota seenaa Oromoo barreessuun, afaan Oromoo afaan barnootaa akka ta'uuf waayiloota isaanii waliin qorannoo jalqabaa adeemsisuu fi dhaabbilee dinagdee Oromoo imaammata aksiyoona dhuunfaa kufaatii sirna dargii booda isa jalqabaa ta'an adda addaa bu'uureessuu keessatti gumaacha olaanaa baatanii darbanii jiru jechuun seenaan isaanii dubbifameera. Akka barnootattis saayintistii guddaa qorannoo qonnaa keessatti maqaa guddaa qabanii fi nama yeroo duraatiif damee qorannoo mukkeen Itoophiyaa qophaatti hundeessan ta'uun seenaa kan hojjetan ta'uu isaanii ragaan ba'ameefiira. Qorannoo milkaa'aa gosa midhaan nyaataa xaafii irratti taasisaniin badhaasa kan argatan ta'uu isaanii fi yaboon qorannoo isaanii har'allee saayinsii qorannoo midhaanii keessatti hedduu tajaajilaa jiraachuu dhugaan ba'amee jiraaf. Dr. Taaddasaa Eebbaa gaafatama Haajaa Alaam gaafatama damee dinagdee ta'uun cinattis dirqama adda addaa fudhachuun adda bilisummaa Oromoo hundeessurraa hanga gaafa lubbuun dabranitti tajaajilanii jiru. Qabsoo Oromoo keessatti aarsaa guddaa kaffalanis cichoomina guddaadhaan qabsoo Oromootti fufsiisanii jiru kan jedhan hiriyoonni fi maatiin isaanii yeroo gara qabsootti makaman sana mana hidhaa mootummaa dargii keessaa badanii ta'us himan. Maatiin Dr. Taaddasaam aarsaa hadhaa'aa kaffalanii darbuu isaanii kan ragaa bahan waayiloonni qabsoom Dr. Taaddasaa mootummaan dargii Hamilee Taaddasaa cabsuuf ilma isaa xiqqoo bishaan eelaa keessa buusanii ajjeesuun haadha warraa isaanii ammoo waggaa 10 fidhuun intala isaanii tokko qophaatti hambisanis Dr. Taaddasaan Oromoo caalchifatee qabsoo uummata isaatti cicha jechuun dubbatanii jiru. Dr. Taaddasaa Eebbaa bara 1943 Oromiyaa lixaatti dhalatanii bara 2022 dhukkubsatanii osoo yaalamaa jiranii umrii isaanii 79 biyya Ameerikaa Waashingtan DC'tti lubbuun dabranii jiru. Sirna awwaalchaa Dr. Taaddasaa Eebbaatis biyya Ameerikaa magaalaa Waashingtan DC'tti raawwatamee jira. Dhugaa xumuraatiin lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Saawud Arabiyaa xarii Kalkarji keessa jiran amma saalaammataa keessa jiraachuu himan. Dararaan lammiilee kanneen irraa gahu guyyaarraa guyyaatti kan dabalamaa deemu malee kan irrachaa jiru akka hin ta'in kanneen mana hidhaa magaalaa Riyaad xarii Kalkarji keessaa dubbifne himanii jiru. Sababa walitti baay'achuu irraa kan ka'e dhukkuboota garaagaraaf saaxilamus dubbatanii jiru. Wal'aansa sargataa akka hin jirre ibsan. Mana hidhaa Saawud Arabiyaa xarii Kalkarji keessatti argamna. Haala kanaan namni guutuun dhukkuba qaama saalaa dhukkuba asaasiyaa jedhamuun qabamee jiru. Dawaan tokkichi yeroo dhufutti namni guutuun nama wal lolee jiru. Lola ajaa'ibaa kana keessa jira. Namni guutuun anatu dhukkubsataadha, anatu irra dhibee qaba jecha jiru irratti wal fixaa jira jechuudha. Dawaan kamtee argamu? Dhibeen isaa dawaan isaa tana jechuudha. Dawaan tana kana nama 200 fidan jechuudha. Nama tokkoo yoo bu'aa ta'e kan qabu dawaan kun wanti bitamu kan dhibee asaasiyaa jechuun immoo dhibee kana qaama namaa jechuudha jechuudha. Lammiileen kunneen saffisaan gara biyyaa deebi'uuf fedhii akka qaban himanii jiru. Gabaasni kanneen maamar ture. Gadaawwattoota OMN duudhaa dhiileen irraa qabanne kana fakkaata fayyataa.